Akkasiin jedhu ibsaan beektaa qaata sirra yaalaa jira telegiraamaa fi miisenjeraan illee silkii jalaan hin kaafne waan itti himu jira amma kii piliis itti dawwali naan jedhaa jira. Hayyee online hin jiru ammaatti hayyee maaltu maal nagayaan? Naga'uma itti haasa'i mee kunoo na bira jira jechuun wannoo jira itti haasa'i. Hello? Halo, Ah? eessa jirta Makuush? Ah? Eessa jirta silkii online hin jirtu? Jaarsa fi jaarsa? Eh kaa'isuma eh. Sagaleen isaa fagoodhaa barra. Hello? Online seen online seen si barbaadadhaa jira. Hayyee hayyee ni seena. Amma seen. Hayyee. Jaarsa kiyyaa sila. Laal qofxoon jettee itti haasofta gizee itti haasoftu siiresii mooxxarte jechuudha laal jettee dubartiin akkas malee nama hin sodaattu gizee gizee itti dubbatanii jiran akkana fa'a of godhaatti. Jaarsa kiyyaa sila inni hangaa jina hinaafsisu eegalte. Ani yoom jaarsa kiyyaa sila jedha qoy. Jaarsa kiyyaa sila. Dalaga mandara sanaa laalaa isin. Hinaafe achuma keessa hinaafe. Memberii takka takka ta'a asin. Memberii ta'a faamilii hundi keessanuu memberii takka takka naa tuqaa. Warri hin tuqin bakka seendii seendii tana tuqaa. Isin maa taaf hin goone bani Aadam qara. Taaf godhaa yoo hin jedhin jettan. Taaf godhaa. Itti bilbili itti bilbilu jettaa hundi keessan taaf taaf godha. Halo. Salaam alaikum. Salaam alaikum siin jedheer. Halo. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Isaan wanti wanti diramaa nagaani. Silkiin kiyya haasawni kiyya bubbulee si bira gaha yaa makfira. Diraamaa keessa jira sagalee ol kaasi maal taate nagaa? Nagaya homaa hin taaneeti. Waan siin jedhe. Isuma takka bilbilteetuma na daldee haala baatee irra bilbiltee silkii maan kan ibsa na loofsitu biizii ta'e. Live irra jirra yaa makfira maal taate isa? Sagalee kan kee nama sira ee. Miyuutii qabadhee jiraati jettan amma laal miyuutii qabadhee jiraati haadha faatee abjuun erge arge attata inaan jettaa Nama 1800 hin tettanii na laaltan ofii. miyuutii qabadhee jira jedhi. Waan siin jedhu. Ababaa sagal guuta. Eh, Waan biraatii miti an baay'ee si jaaladhaan beektaa miree bareedduti. Baay'ee akka jaalattu ibsii fi dawwaliitii naan jedhan. Wallaqxa ta'e biraa fudhate. Thank you so much. Ani illee jaalladha. Rabbi ni beektaa miraatu. Eegatti dammoo jira qaala hin shabalaba. yaa qaallo wallahi ደግሞ Ganii caraqa. በጣም ነው የምወድሽ፣ በጣም ነው የማከብርሽ። ስለዚህ ከናፊ Maal godhata sila rabbii jedhiiti. yoomiyyuu sirratti hin fuudhu ani ati takkittii biyya qofaa. Yaa makfira ishima yoo jette hoo maaltu fidu? Dubartummaanuu lammaffaa taatee dhufuu deemtu yoo jiraatte haastaa biraa yaadu kaalan akka waan lola badrii seentetti yaadu qabdi. Mee akkam goota nama akkana jedhu yaa waan ofii. Habiibi ati himi. Maxxashaan mataan kee si cabuu beekta. Samma dhageette? Ibsa. Eh? Ibsa? Aayye. Maal jette? Muban. Ayi waan takka hin jenne Family just winning tiya dhagaa. sadi baddee bar. Winning tiya sadi baddee tap tap godha guys. Bara winning sadi nurraa badde guys. Deemii dabalaa jirtaa? Eeyyee. Maqaa taphadhu haa. Ayyee chaw. Maqaan si jaaladha ishee ni baal. Anillee. Obboleessa kiyya sila fiqirii kan keetti gallatsadhu siin jedhe moo ani qixaatii fudhadhu siin jedhe. Waan hin taane Wal jaalattanii jennaan bar wal jaalattanii jennaani Faransaayii kaatee Kaayirootti itti dhuftee Kaayiroo kaatee Itoophiyaa deemtee Itoophiyaa kaatee asitti deebitee bar wal jaalattanii jennaani bar jechuun kun bar wal jaalattanii jennaani dachii tanarra jechuudha akka nama banjii nyaateetis itti zoorte jaalattee jennaan jechuudha sii galee. Indee min difirnat no guys. Jaalattee jennaan dachii tanarra akka nama banjii nyaateetis zoortee miti. Jembar nama namni diimaa fi namni dheeraan naaf hin ta'u ana. Ana baay'ee si jibbaa. Maal na jibba hoo? Anuu namuma diimaa rabbi na jibbisiisa. Hayi deemtee ati fiqidii kan keetti gallasatta ani qixaatii fudhadhu siin jedheen. Ee wallahi. Billaahi. Laayivii irra jira jedhaani. Qophisa. Ganama gursa. Ta'uu godhaa amma guys waan waan biraa qaxxaataaf ta'uu godhaa anan qaxxa'u ka bilbilaan qaxxa'u amma waan biraa qaxxaataaf ta'uu godhaa isin. Taaf godhaatiin nama wachiisa haa mo'adhu. Faamilii namni namni harka saddeet kisiin kita saddeet na naa guutaa kiis na godhaa. Kunoo ishii tan. Ililli welcome. Thank you. Triple guys. Ishi bareeda. Wal fakkaate ree kun. Rakkoon qabu ma kun ka ibsaati kun ka isii kun asli. Karaa osoo karaa si hawwinu arsii keessaan si hawwinu iluu abbaa boordhatte gaabbii kenna hunda yaa rabbii kiyya haadha faatee jaartii nasrii aanolee godhi jettee na fossatte. Maaliif jennaan gurbaan kun osuma waaccaa takka illee taatu anuma laali namni namni nu kasaarsa yoo jiraate kasaaraa guddoon nu yoo jiraate si'ii fi nasrii aanoleeti kasaaraa guddoon nu dhooftan isin guddifnee isin nyaachifnee ah? Warra kana fakkaatu isin guddifnee kaane akkamitti kilaba tokko osoo waaccaa takka arsiidhaaf hin galchin osoo waaccaa takka nuuf hin fuudhin baatan. Amma reediin rakkoon qabu haa galatoomu waaccaa takka galchee jira. Asliin rakkoon qabu waaccaa lama galchee jira. Sinigalee kunniin kunniin rakkoon qabu. Akkamitti osuma guyyaa takka waaccaa tokko nuuf hin galchin deemtan. Kanaafuu yallaa. Siif nasri aanoleetu nu kasaarse. Bara kana dura adda barsi muuziqaan maal? Aslii waliin na posati. Yoo asliidhaaf sodaate nasrii waliin na posati. Yaa Rabbi jara tana wal jaalachiiste posti godha. Ee yaa Rabbi jara tana jaartii jaartii lammaffaa godhii fi haadha faatee jettee na posati. Tokko wajji na posati kamiin kamiin ka sodaachuun hoo. An jireenya namaa kennan seensisini jireenya mataa kiyyaa keessatti. Kaalaa seetu jireenya namaa keessa sin seensifne jireenya kan kee keessa na seensisi kaa. Kan kee keessa seena.